Kan jedhu TikTokii follow godhaa. Viidiyoo achi jedhan laaltanii uffata isinitti tolee yoo Namni jiraate. maqaa Nasriitiin maqaa kiyyaan dhaxxan discountii qabdan achitti ammoo. Inshaallah. Dhakkeen qabu. Filadhu, si ergina. Onlineii nu xalabadhaa, DHL dhaa fi poostaadhaan isin biraan gahanii dhugumatti abaayaa wallaahi quality qaban. Abaayaa Dubar bee mana baa kana hin argine gamma si. Yaasaa. Dayaan gaddanii nutti himee jennaan dhaqee jala taa'ee ilaalaa ture. Wallaahi abaayaa ajaa'iba ajaa'ibaa qabdi, maashaallah, jala taa'ee ilaalaa ture. Aliyyiin dhufee silkii. Anilleen gama kiyyaan waan wanni Itoophiyaa irraa isin gargaaru yoo jiraate, wanni danda'ee isin ergoo jiraate, natsaa firiin isin erga. Lafa gammoojjiitiin jiraadhaa, keessattuu daa'imni qulqulluun na Eessa bira jira. jiraatta, Fu'aad? Ani gammoojjii baay'inaan Baalee gandi gammoojjii Sawweena gadi gadi Sawweena Adaamaa jiraadhu malee Sawweenan jiraadha baay'inaan. Amma Adaamaa Kanaa jirtaa? dandeenyu ergaa biyya kamiyyuu erguu hin danda'a haadha kennu. Har'aayyuu Kanaadaa nama lamaa erge. Yeroon namni familyn keessan naannoo Adaamaa jiraatu yookiin warra asirra jiraatu, Nasrii yookiin Maakii, isin doktorallee haa ta'uuti, ani akka mataa kiyyaatti daa'ima qulqulluu isinii fidaa, Adaamaa akka Finfinnee isinii fidaa, namni isinii ergu yoo jiraate daa'ima giiftii isiniin kenna. Dhuguma waan jedhe nama Yaa Habiba gaale wallaahi abbaan barbaade. Akka waan nu kenniteetti ilaali yaa Fu'aad. Galatoomii wallaahi. Birriillee isinirraa hin barbaadu. Habibi, jazakumullahu khairan, nu jiraadhu. Akka waan nu kenniteeti wallaahi Akka galatoomii. waan nu kenniteeti wallaahi. Zakeessi jechuun zakeessi warroon dama barbaadan dhugaman jechuun namni qulqulluun argamu. Namni waan arge sukkaara walitti cambee namatti fida waan ta'eef follows godhee jiraan dubbisii Fu'aad. Fayyummaa kennaafuu damman barbaanna, wanta akka dammaa hin jiru. Akkas. Dhiiraaf wanti Subhanallah, Milki. Da'ummaa baay'ee qaba damma. Milki. Wayyee. An hayaata kiyya duniyaa kana gubbaa damma nyaadhu. Allah. Jiruu kiyya duniyaa kana gubbaa damma nyaadhu. Waan Oduu damma nyaatte garuu kana waan akka mi'ooftu beektaa? Damma maankaa takka waan afaan kaadhamu mana gaggabsa. Sila goota bar, gootatu akkasii bar, namni goonni gisee akka damma dammaa waliin ta'u. Goota rakkina qabda, dhibee qabda garaa keessa. Anaa shiroo barbaree naa ergu, bakka gaafa damma kee ergu. Ati qunnamii Milkiin. Networkii kun Inshallah jira. wallahi. Bakka dammaa san. Ammoo damma isaa qulqulluu kanarraa ammoo dawaa dalaga. Didaan Dawaa namaa namaa kenna. didaan namaa Yaa damma iyyuu didaa itti Oromoon. Gammoojjiin beektaati, gammoojjii. Ee, beeka. Ni beekee gammoojjii. Aliyyi jirta? Wanni Aliyyi. qumbiillee yoo barbaadde qumbiillee qaba. Qumbiin dalagaa karaa Sumaalee kanaan export godha malee dalaga qumbii hayyamallee irratti qaba. Arbeen Aliyyi. afaan Amaaraatiin kaarbeen beekan isin. Ee, karbee isa kanaami kunoo. Maal? Kana isaa. Yaar Bashiir. Kiyaar Bashiir famousota qofa. Kana jiidhaan qaba. Jiidhaan qaba, garuu jiidhaa sitti argisiisuu qaba. Eenyu buusee galche? Kiyaar. Keessaati nama Famousa qofa miti, baala qofa miti. No, famousota bichaa osoo hin taane warra baalasilxaanyiitis seenaati. Baala tidaarii qofa seenaa. Baalasilxaanyii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam. Dur maakii bicha siin kenna, namni isinillee darbii taate. Okay. Waalaikum Ati salam. Nasrii buuftee maan anseensi yookaan Dr. Iftaani Ifnaani. Ilaa yoomil qiyaamallee mana kanatti hin Ani deemne. bar, ani bar nama akka kee jaaladhu qabu barsi galchee bar. Buusee. Ee, akkana wallahi ati na galchite. Famousota keessaa bar sibicha tuuyyu sibicha tu nama Daa'imni gaarii. keenya kana laal, daa'imni keenya kana laal. Kun amma daa'iman kaase, bilbila kiyyaanan kaase. Deema Daa'ima bareedaadha. keenya irraan irraan buusee. Makii damma kana nu haa fidan nu. Ni barbaada. Anamma isinitti hin kijibu. Kaayiroon isinii fidaa jechuu hin danda'u. Kaayiroo isinii fiduu hin danda'u. No Dubaay no isinii fiduu yeroo hin namatu danda'u. jira, nama Finfinnee jira. Namni hin jira. Hin dandeessaa? Finfinnee na Ati dubbisaa eessa keessan jirta, notu. Fuad? An amma Adaamaan jira, Sawweenan deema, Sawweenaa fideetan dhufa, Sawweena Baalee Gindiiriin. Follow si godhee jira, keessaan si. Doktor Milkii dubbisi sirriitti keessan. Wanni an barbaadu, wanni na gargaartan, transactioniin kiyyalleen accountiin kiyyalleen guddaadha. Hayyamallee ka biyya laan qaba. Dubaay ammoo meeshaa wayii dalaguudhaaf karoora waan akkasii waan qabu. Fiizaan dhabe duratti akkana dura hin deemne, Suudii malee Dubaay deemee hin beeku. Suudiillee karaa seera qabeessaatiin hin deemu. Viizaa guyyaa 5 ni feeta? Yaa, rakkoon qabuun fedha, guyyaa 5 keessatti waan laalu, waan silaa barbaadu bitadhee, waan achi geeffadhullee waliigalee deebi'uun fedha, rakkoon qabu. Rakkoo hin qabu ayyee. Viizaa guyyaa 5 Adaamatti oguu deebite na himiti waajjirra achuma Adaama jira. Ni Adaamaan jiraayyuu an amma Adaamaan jira bara amma miilan kan. Ayyee lakkoofsa gara keessatti. Inshaallah. Bakka kiyyaara asitti bakka Bakka nama viizaa si baasu KRC argaa. Gaafa Dubaay dhufe Qilleensa ammoo wal irratti. agarra. Anaaf Dooktor Ifnaan si affeerra. Daa'imni keenya daa'ima sukkara qabu miti gaa daa'ima Kiyaarsiin ni jedhama. Ayyee inshaallah. Kiyaarii kana damma fidiif isa ifaajee Barnoota baay'ee gaarii. qaba. Nasriin kun immoo uummata xiqqishuu qabata gisee maraa yoo keessummaan as dhuftu si affeerra. Inni Nama fidaa guyyaa fidaa takka fimaa. buddeena hojii nyaattee gad lakkisuun eeshaas. Inni araqee baasuu qaba. Waan bira maal goona hin dandasimna. Of course. Nama kilabii geessitee Guyyaa guyyaa ani affeera Maal halkan halkan ati bakka balaa san kilabii geessi. Geessuu qabda jedha bar kilabii geessuu Kilabii qabda. Ati geessi ani kiiloleen geessa. Namni Inni gadaa restooraantii haa geessu ati kilabii geessi. Namni hunduu Maal gada reestoorantii qofaareen bakki keessummaa geessan Safari Lodge jira, Burj Khalifa jira. Immoo laal bishaan ajaa'ibaa kan si daasisa laal Fuad. Baharan si daasisa. Bakka Waan kana. Ati bahara uumamaa daaksisi kiyaar bahara namtolchee haa daaksisu. Takkitti isiitu namanin ana malee jara tana Fuadati. Ayyee maraa rakkoon qabu. Dhugama isuma wallaa isuma amani kiyaari amani. Nu makiinaatu galgala galgala jaartii qabna. Boriin hin dhufa rakkoon qabu. Boriin hin dhufa naa xumuramnaan guyyaa rakkoon qabu. Nu galgala galgala jaartii qabna guyyaa guyyaa bakka feete si waliin deemuu dandeenya. Magariin dabarraan gara ijoollee galla gara manaa. Halkan kiyaari amaanaa si kennan rabbii gadi. Garuu qoy Nasriin garuu har'a sababa maakii isa argadhe malee jechuudha. Erga birrii 1 miliyoona san fudhate waan itti bilbilu diiman narraa kaasa bilbila. Laa ilaaha illallah. Maal namni akkanaa yaa Dubbatu ture. Message dilaan irra Maa galan. kiyyuu maa birriin 1 miliyoona 1 waan Message hin argine naan jedhaa barka malaalu kan akkanumatti. Wallaahi wallaahi kiyaaroo amantee baattee yoo xiqqaate WhatsApp kiyya screenshot godheetii ergaa message 500 moo 600 narra seene miliyoona booda jechaadha. An amma osoma toltee birrii isa fuudhee fast deliveryn ho'aa bakka ani barbaadu jechuu ga'eera. Inni mattee malee. Asliin akkana isin tolu qabsiise bar. Asliin akkana nu godhe. Doolaara 100,000 jedhee namni 100,000 nu barreesse. Waan qoy mudannoo Miliyoona isitti dhibba himaa. malee asliin herreega hin beeku. Gaafa Miliyoona mana 100 Osoma jedhee. ta'ee iyyuu bannaa birrii ani akkasitti halkan guutuu live irra bulee Yoo bulee xiqqaate nama 10 wayi sababa san sababa guyyaa sanaan achirratti ba'ee birrii 10,000 gurbaa sanii kenneef yoo xiqqaate nama 10,000 gaa keessa kanaan kan hin beekne irra kanneen akkana nu godhanatti barreessan maal firmaan callise jira akkasumatti. Akkasuma namni takkitti bakka Yoo ati amma deeggarsaatti kaasee sababni namaa waa gargaartee deemte ka biraatu keessaan dhufee waan biraa si gaafata yaatu. Wallahi kama dhugaa dubbii tana yoom irraa arga beekta? Lijaaree dingizeen ni hidhamin dura paarkii wayiiti moo maal eebbisadhee gargaarsi godhamaafii ture yaadattani? Akka carraan illee achi jira. Bannaati 2000 tana malee homaa hin qabu jedhee comment irra kaa'eef. An garuu akka namni argee kennuuf 2000 beekika. Barcaa dhiisee laaqana dhiisee argeefi. Antee namni meeqa ani barataa yuunivarsiitii akkanaa ani maali ani maali laa ilaaha illallah. Amma Namni akka wallaahi Nasri an gaafan game taphadhu jechuun nama ganda keenyatti bade jedhamee haati irraanfate ni du'ee moo jiraate hin beekne na bilbileeti koonsartii wayiitti dalaguudhaan maallaqni namaa irra badeetiin badee barii lubbuun hin jira maallaqa naa ergi hin jiru game taphadheeti bar. Qaallichi wallaahi Nama du'e hundaan na bilbila nama du'e ka du'e kee hunda dhuga bar. Qaallicha Ayaan tokkotu maatiin du'e jedhee rakkinaaf badee anamma dhugaadha. baala mikinoo jaartii qaba. Eeggadda qaallicha tokkotu kan daganne jecha yoomillee akka mudannoo sitti. Halkan keessaa sa'aatii 4 akka Itoophiyaa jechuun halkan keessa sa'a 10. Niin dawwalaa yoo jette addaan hin citu beektaa bilbilli. Addumaan hin citu. Hin dawwalaa, hin dawwalaa, hin dawwalaa, hin dawwalaa. Kazaan bakka gubadheetuma seenee maal inni eenyu haa jedhu dheer. Ani darasaadha Harari qara'a. Kitaaba akka naa bittu barbaada birri ammuma naa galchi naan jedhe. Rabbi naa raga kennu ka halkan dukkanaa kun. Amma ati eega miidiyaa irra na beekta akka an jaartii qabu na beektaa jedheen. Een beeka garuu sii dawwaluun kiyya sa'a kana waan si mufachiisu hin seenee naan jedhu. Maa dawwaltanii akka na mufachiisu ka beekte jennaan waan online gubbaa jirtuufi jedhe. Imagine. Gubadhee waan biraallee hin dubbanne amma namichi kun rabbiin waliin na oofuu hedda osoo ilanallee asirra du'ee bulee. Account bakee bichaa naa ergi jedhee yooma san birrii 5,000 dabarsee fi bilbila kiyya cufadhee deebi'eera. Laal ka. Laal tokkummaa maal na godhe beektanii? Nattiin dawwalee dawwalee dhiisuu dide akkuma isaa kana. Dawwalee dhiisuu deemnaan deebiseef jennaan sunillee akkuma kana jedhe an darasaadha intala fuudhaa jira warra intalaa qeessa salphadhe gabbaratu nu hanqate dafii birrii naa galchi. Inde waan hin dandeenye maal Kabbaraa sun rakkoo qabu amma kabbaraa Gammoo sun bar taazabdanii mootuu jechuu namoota kana. Yoo ati akkaawuntii tokkoon ergiteef akkaawuntii feekii biraatiin dhufee mootu rakkoo biraa sitti mee qarshii si gaafata. Hey, በጣም የሚደብር ነገር ኪያሮ waan amma tette irratti argitee waan sana? ante nama tokko yoo ati qarqaarte feekii iyyuu miti nama saahiba isaa kan biraa si erga. Akkas. Leela tokko kan. Ebaluu Bilbila gara keetti akka kennee fedhe Waan kana namni waan si beekta. Namni gara laafinnaa fi jechuun namni kun rakkatee namni rakkoo beekullee namni kun rakkoo kanarraa bahuuf malee namni waan baalarraa buqqisisu. Ka Ameerikaa jirullee waan baalarraa fuudhu isa. Ka nama keenya bargizee waa baay'ee ilaaltu baratiin ajaa'ibdaa jechuudha. Rabbumaaf jecha kennadhaa malee ilmi namaa galata illee hin qabu. Bar kennitee kaatee kaasee arrabsullee jira. Waan kennitan rabbumaaf jecha kennaa rabbumaaf Waan takkitti as bira ila kennaa osoo hin taane maal akka ta'e beektaa? Muudii yoo namni sirra qabatu muudii ati beektu yoo namni deebisee sirra qabate fakkeenya si dabbaruu danda'a. Kennaa eenyullee nama hin gargaara. Fiigalee nama gargaarullee normal jedha. Nullee rakkannee beelofnee illee dheebonnee illee waa meeqa taanee agarree jirra. Garuu muudii maatii namarra qabatuu dandeettu muudii bakka ati beektu tokko yoo namni deebisee sirra qabate garuu si dabbara. Namni namatti agarre tokko fakkeenyaaf tekstii namaa qabee haga namni deebisuuf eeguu danda'a. Halkan walakkaa ilaa sa'a 4 nama jaartii qabutti sanuu osoo addaan hin kunne miskoola 20 Gaafi 30. gaafa bashannana jiraachuun mala hin rafu jedheeti barnaa silkii maa guyyaa hunda raftanii. Nama tokko tokkotu maal godhan si fakkaata. Akkasii akkas jedhaniiti. Ani nda'u an jaartii qabaa amma isaa kana rafee haadha faaxee dubbis jechuu qabaa turan hin Haga ammaa maal eegaa jirta qoy mana jirtaa mikino. Maal soittatam? Kana jennaa bar. Amma alaabsoo deemna uffata ittiin oole iyyuu hin jijjiiranne. Akkasuma sa'ee dawwalee inni illee Jaartii baasa. lammataa jedhee qawwataa jira gurbaan kun nama naatillee narratti fuutettee na didaa jirti intalli akkam abbaa kiyyan na godhaan amma kun. Sila jiini tokkoo ka eetirii irra jette sun hin dhumanne. Maal kinoo ati jaartii lammata fuudheedhaa jirta si wajjin taa'ee haasa'e atillee boru kana naan jette Nasri eessa ati gabbara kiyyaan Wallaahi fuutaati ati billahi kiyaaroo fi abbaa afaan tun aal ba'ee gadaa. beeyta firri miiliyoona sobaan hin dhumanne se'ee. Waa gaafa miiliyoona argadhe san waan hin dhumanne na fakkaate beeyta birri. Oofanii siyaasa yeroo tokko bari irraa qabannee ture miti. Ani galman danda'a jedhee abbaan giddii immoo waan ta'e danda'e atilee waan ta'e danda'e ji'a 2 hojii 3 kenneef garuu mijiin sun qabatee jira. Amma akkam goona? Amma galma danda'u miti caammaa bituuf hin dandeenyu nu waaqimii fixanneerra inni nu haa gargaaru waan ijoollee ittiin guddifatu. Yoo atillee Eesirii istuudiyoon gubatee fi Dr. Ifraan illee yoo suuqiin gubate baay'isee ani ittiin gaafatamu maaki ragaa naa ta'a. Ani bar rakkina qabu bar. Ooftee na daffarsiiftee addaraasha nutu kafala. Uffanni keenarra, kopheen narra, wanni jarri jettee nan awwaakkamne hin jiru miidiyaarraa lafarratti. Garuu ati daayipparii daa'imaatii fi veelloo jaartii hoo yaaddee ati. San natti dhiisi. Maaliif Sanii miti ati giiftii kennuu dadhabde asirraa leenca tokko natti wajjin. Haala kanaan.